Ammaan tajaarsa na hiraarsa na jilfa ani guyyuu na tumu guyyuu akkana na godha ani yoomumaan isaa kan jalaa badii yoomumaan akka hariyyaa xiyyaa uffadhe akka hariyyaa xiyyaa ta'e maal. Jiru kan keessa immoo namni uffata Takki harka cabsi takki amma akkanatti hin jiru. Haadha Huseen, hay maal taate? Omo. Maal asii gootaree karaa gubbaa? Eh? Subhaanallah. Maal taate? Jaarsi baaraan kaanitti akka inni tumerru kun olaalli na cufata faaya na faaya na biraa deemu kun asirratti hojje. Amma kan isatti akkana si godhe? Wayyaa Waa callaan na dhaya kana fakkeessa laaq malee na dhaya sanuu qollofata ka'ee deeme akkanatti hin ta'u. Isi ati namichuma kana dhiiste hoo namichi kun si ajjeese yaa obboleettii tiyya ganamaa galgala si matumaa namichi kun kalee si dhiita duyda si dhiita na cabse si ajjeese. Dhiisisee warra fayyooni namarra ani fedhuu jala na baasa jedhee itti himtaa warri giisxoo fayyoo abbo akkasiiniti obsanii taane bultiin obsa feete obsinaan jedhanii ammallee itti na deebisan giisxoo fayyoo anya dadhabeeyyoo. Atiin gizee hagam si gorsi an namichuma kana dhiisii biraa deemi ifirraa jiruu singolummaa akka kennaa kana jiraadhu ifirraa laal raahaa raahaa jiraatta laal waan takka mee uffatuma laa ilaaha illallah Uffata uffatuma sa'aatii nadhaan kaan hin beeku. Abboo laalsitti masaatii nadhaan kaan waan tokkollee hin beeku. Akkuma argu bakkuma argu nadhaan. Ayyoon namaan tasi jala ba'a jedheetiin ani itti himtan ammallee deebisee warqa ijatti mudhee itti him. Isiin baay'achuu jirti namni wali buunnuma jirti jedhee ammallee akkasii warra itti deebi'anii na deebisan. Ati diddee hoo deebi'uu hin diddu. Abbaan jiru tanayyuu laalsitti ma baay'ee jiru iyyuu jibbeeyyuu. Ayyoo of jibbeeyyuu an jireenya akka hariyya biyya hin jiraanne kan fedhu jiraachuu. Ambeessa ammaan ta lubbuu of jeessachuu fedhoyyuu. Ammaan of jeessa addunyaa biraatti illee gubachuu fedhe dheedumaan. Ifirrumaa biraa deemi namichuma kana biraa deemi dhiisi ifirraati. Na dhagaye mee laa ilaaha illallah simuun ati qabattuyyuu tanuma. Am simuullee tana qabdaa? Simuun simuun silatan malee taateetuma jireenya keessa jiraadha. Aboo namichoon kun si ajjeese wallaahi faayidaa takka siin qabu. Jiruu tana keessa waan takka. Waan dasaallee irraan dhaanu bitta. Sagaleen saliitti itti guddattee jirti. Ati sagalee dhaabuu hin beektu yoo ana maal sagalee dhaabuu hin beeku abbu'aniin. Hayyee. Sagalee dhaabuu hin beekte dheeda akka nadaan kunoo. Amma namichoo kana ofirraa dhiisiti. Laal akka kennaa kana laal. Ifirraa jiruu raahaa jiruu nagahaa ifirraa jiraatte yoo dalagattee jiraatte yoo atin waliin. Ani nanaaf nadheen biyya abboo gabbayee dalagachuu fedha beekte. Abboo akkasi. Atillee na gargaare am jala ba'a. Man kan kee calla gartee guyyumshan calla na bulcha achi nachi na hojii barbaada. Mana kiyya si bulchaa? Eh. Hayi obboleettii tiyyaan si bulchuu hin danda'u kan nadheen biyya wanni si nagar borshaayinaan dhudhuuf hin jirtuuti. Garuu ammoo wanni takkattiidhaan sii dhaamu dhageette namichi kana biraa deemiti. Jiruu nagaa ta'a akka kennaa jiruu VIP jiruu laal. Mee ati laal mee simuma ati qabattu laal uffatum kan kee laal. Hee? Mee waan nu qabannu laal nuti jaarsi hin qabne kafirraa if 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 jiraachisu. Hee? Akkas jiraadhu ofirraa dhiis namicha kana dhageette. Nuti laal ganama Illee nan qursii gargaartu keenya. am. Amsi gargaaruu hin danda'u ka'aniin. Amsi gargaaruu hin Mana danda'u. gorsi tira dhiisre. Am wanni ansi gorsuuf ka'an garaa na nyaatte ganama galgal akkan si tumee kalee si cabsee duudu si caccabsee akkan si godhee alas si gad darbee ifi tujjaara ifi uffanni kan kee cuf akkan wanni cuf sirra duute saniif si si rifadhe ani akka namaa dhageette. Ammaan ta'in hin deemu. Ayya deemi bakka nagahattiin jarjaraa. Ay, sana dhamaatu silaanis haa gargaaruu feetisa. Sana waan gowwaa gara deemtu iyyuu hin beekne jazbaa. Akkuma feetu kan godhatte kan ammaan tan as deemtee na gorsitu kan kan waan tokkollee naan goo kan guyyaa tokko mana ishee nan bulchu. Ees deemi yaa rabbii kiyya si tokkee qaba na keessa eessuun deema. Warra kan? Warri hin jiru. Hayi assalaamu alaikum. Nagahaa. Intala jirtaa? Hayi ni jira intala. Akkamitti? Nagiyaa. Fayyaadha. Jirta? Jirra. Ala ati maal laataniif oduu akkasii qaba. Maali dhiisi kaa wayii waa oduu laalutti taate. Maa baddi ati silaa? Dhuman jiraamiin hin Nagaa qabda. badeemi. Nagiyaa. Oduma takka sitti hima jedhee Maal akka itti salaata takka uffatatti jijjiiradhe Maal hin ooluu beeku. dadhabdu barati. Waa himaa tan ooluu dadhabdu. Hin akkamittiin Suma jedhaa. falee rabbi. Ta har'aa tana fata addaatiin sii dhufe. Haya taatan Intala jaallitti taan hin beektamii. Tajaajila akkana tumutaa. Har'a ala kanatti argee Haya. jaarsi tumee fuula kana hunda dhiitessee. Haya. Wayyaa rabbii kiyya osoo agartee waan isiin fakkaattu. Diddeemii gaa deemi jalaa jenneeni. Gaafa Kadhannee meeqa jenneen dadhabnee. jalaa deemi namichi kun siin tahu namichi kun badaadha akka keenya kana bobbooni diddibadhu mana bareedaa kareeffadhu keessa taa hin jenneeni. Jenneeni diddee. Adhamma gaa itti himee waa hunda itti himee Haaya. maallaqaan jalaa hati akkana godhi akkas godhi akkas godhi jedhee waa hunda itti himeetiin. Maallaqa cinaa isii bira fidi maan jeeni. Anna bira fidadhu hin jedheen. Aboona biraa fidduu dhiisni. Dhiisati na biraa fidattuuti mee atiin dukkaanuma saniyyuu haa kaa'attuuti silaa fidatte. Haaya. Akkasi siin jedhe gorsee biraa deeme gowwittii sana bar gorsa namaa dhageettu. Hin dhageessu baa. Hin dhageessu. Nama akkasi rabbi nan argisiise. Ayineena godhee abboonii isaa beekama jedhee umeet. Hanqa inni takka keessaa darbutti. Dhamaatu dhamaatuma akkasi rabbi nan agarsiise. Yaalleen agarree. Gowwaa. Gowwaa. Ish, Wanni inni jibbuuf beekta atiin. Dhiqattu. Ni ajooyti. Ni ajooyti. Laa hawla wala. Afaan isii namni bira hin bahu. Boosa irri gattu. Rabbi sitti nami. Reefuu gizee bira taa'ee haasa'u sallaan akkanuma jedhee Haaya. afaan akka nama isii wanni hin jenne akkana dhokadha barlaas. Isiin ajaa afaan isii Nyaatuma nyaata ejjetti barzaa 24. agartee namichi dhuguma tumaa kana dhuguma tumaa sin jedhe. Jaarsa san biraa yoo bahe Haaya. meeshaa kiyya guurradhee si bira dhufeetiin agartee hanga bakka argadhu si bira taa'anaan hin jettu. Akka jettuun sii maqaa. Gaafa maallaqa isaa san hunda jalaa xurub godhiifiti. Maallaqa san hunda gizee fidde na bira seesasee si naqata maallaqa san ittiin boonne ittiin caccabsanneetiti san booda Argite. kuchis kuchis Jammaan isii waan Maallaqa yoo hin beektu fidde si finna jee maallaqa yoo hin finne achuma bakka biraa laalladhu jee Namni maal ba'aa naan jedha sirra taati. namni maal naan jedha boru isii jala jaarsa jala baase isii akkas godhe isii akkas godhe Maallaqa jedhanii. sanitti obsitaa maal siin gee Hayi duban taate. na bira fidi maallaqa fiddu yoo Isiilee si bira na fiduu bira fidda. isiilee si bira fiduu. Maallaqa yoo fidde haa. Eegaa Yookaan maallaqa maal yoo siin naa fidatte jette. Ee. Baqa. Maallaqa fiddu ani maallaqa san laal irraa itti bobbooneeti waan isiin itti wallaalte hunda itti godhe isii xiqqashumaan irra niqa. Taate kaa. Taate. Akkasiin goona kaa. Akkas godhiti gorsisi Ana malee na dhiyaatimi dukkaana adda dhiisee dhufe. haati jettaan garuu maallaqa yoo hatte bichaan geelee tiyya san bira si geessi jettaan yoo maallaqa Eegaa bara isin sima bakki seentu hin faarsitti. jirtu Geelee tantee san bardas na jetti minaa mina jetti takka takka yoo maallaqa yoo finne bakka ati seentu hin jirtu jee itti himi itti himi maaliif onnee godhattee maallaqa sanaa jalaa hattu. Akkas yaa akkas goona. Wanni daalleedhaa barbeetti Yoo wayyuu maallaqa finne garuu qarqara mana kiyyaanatti hin bahinaa isin lachuutu isinii meetiin Ay an maal balleesse Dhibeen taame ani qulfiin tiyya maallaqaan na banaatiti. Wuuh akkas kaa kan feetillee rakkoo dhabdu. Aishii nagaatti gaa deemee. Deemi garuu maallaqa sana akka fiddu ayaa. Waan guddaa fuudhi jeen waan xiqqaan fuudhin jeen xiqqaa waan guyyaa lama dhumu yoo fidde ani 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 asii meetiin jira laal itti himi. Ittiin hima Mana kana maallaqa guddaa irraa baasaa itti himi. Ittiin hima ittiin hima. Hayyee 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 nagaatti haya. Dukkaana adda dhiisee. Haya. Atoo akka isiitiiti oduu dadhabdu isaatii afaan hunda na goggoysite uuma namaa dhuftee natti haasawaa oolti. Maali namni akkanaa sammuu tiyya tana firii na godhuuti. Maallaqa yoo fidan nan naqataani nan naqatu maallaqa irraa taqabbaleetiin kutaa ja'aaniti taanillee alatti hin gad darbaa. Maal asii goote amma karaa deemtuu qabdu kun ajaa'iba. Ay hanga amma maal asii goote harka kallee hanga deemtuu qabdu fakkaata. Asuma dhaabbachuu jirta. Deemraan gaatoon deemu qabuu miti. Karaa deemtaa kanuma deem bakkuma takka hin deemne asuma dhaabbachuu jirta ganama. Deemaan kidhiisee deemni. Akkuma kaaretti akkana sitti uffata. Hoseen kana mana ayyee. Hop. Wani biraa kana miilan. Seen kana Kuma si deemni qurana kenna. Seen yolo. Seen. Maal maydin kun. Akkuma ni si ajjeesu beetin isaa. Mannummaanuma nan fakkaatu. Haala Hussein! Haala Hussein! Yaa. Samanuma kana keessa nama jalaa usta. Hoggaas yaaman hin dhageessu. Isi ammumna yaamteni ati eessa akka lollolte qarabboo ammumna yaamteni. Manni kunuu mana namaan fakkaatu manuma kanaa tolchitee hoo. Si ula cufte deemteni si ati Maal- al taayaa dukeetti Ammaan tana dubbii dhiisi waan haasoytu dhiisiiti waan haasoytu gadhaabi. Kai nyaata fidime nyaata akka kaan akka hoggaa kaan isanitti wal nanneeyxeen fidin nyaata akka ilmoo nama dalagii fidime guyyuma takka jaarsa kee guyyuma takka gammachiisime. Sagalum dasa si dhaabame. Yoom dhaab takkaa dhaabdee beektu akka gama nyaanne si dheen nyaata kam takkaa dhaabdee beektu nyaata hoggaa kan soogiddarra kochiifta kaanis bishaan itti dheeyxee fidda paastaa bishaan nama hojii dheessan eessa dhageessati akkasi si barsiisanii. Egaa kee amma nyaata nagaa takka dalagii fidi mee arruma nyaata akka jaartii namatti nyaata nagaa takka dalagii fidi. Takkaa sirraa hin gammanne hin dhiqattu. Bishaan kun mana kana wanni maallaqa kafalluu fi bilaashii fi maaluma isa yaaqi fitinaa agarree. Dafii fidi ammas hin turini as keessa ol seentee hin taa'in. Sagaleen asii dhaab sagalee mi'ooftu. Abboo nyaadha abboo. Akka malee dhaabee beek sagaleen tun akka isii mi'ooftu. Anu laalee akka malee mi'ooftu. Mee anamma kana. Chumbilla akka dasatti nadhi sooddilleen akka Mee dasatti. anamma kana hayyee soogidda akka dansaatti nayite mee anamma kana horiidhaan hin dhugaa. Haya. Tun sagaleen bishaan qabaachuu qabdi. Mee zayitii manatti hambiste. Bishaan qabaachuu batte kana hin dhugaa horiidhaan mee kana hin dhugaa hoo dhugi gaa hoo dhugi. Fuulatti akkas naqa. An kana looni moo karkarroo. Abboo nyaadhi laal sagaleen tun Ati akka malee hoggaa hunda mi'oofti. ol seentee wanoo paastaa gootee kan akka hin maaliif? Yaa Rabbi kiyya akka uumaa sodaata. Coggaarra na qabsiiste mana kanatti. Hiwannan. Mee anamma kana akkamitti godhayyee fuuli narraa siin narraa deemin. Nyaattu. Fuuli deemin maali nyaaddaa miti. Kana nyaatettee gannaafitti. Kan afaanii qabu baafadheen si gadhiisa. Rabbi sodaadha malee. Mee bishaan naa kanni. Ah. Haadha Hussein. Sa'isuma tan akkamiin godha waan ta'e. Bishaan fidi mee. Afaan na balleessite. Rabbi si haa balleessu hin jiru. Ah. Bishaan akkan. Abboo ati waan asii godhu tokkollee Deem yaa kun nyaata amma kati nan fidi. Afaan na balleessite deema numarraa deemi mee numarraa deemi deemi dhiqadhu mee. Mee amma kana nyaatettee fiddi rabbi sodaadhu. Mana kanatti akka homaa ta'u qoya. Akkam sirraa haa ta'an. Isaa kana yoom dalagan? Oromoon jajjabaatti wallaahi. Ayyee Oromooti. Maaluma godhu jirti tiyyaan tun. Ajaa'ib. Maal godhu jirti? Hay! Qottos deemi ilaali distiin akka taate. Allah Maal godhu jirti? nagarre. Hanga achitti na dhufeen dirqama dhufee kushinaa keessaa wanti godhuu qaba dhaamsuu qaba ibidda. Bitaa Mee distiin akka jirtu qottu qottu laali laali distiin akka jirtu laali. Maal godhu jirti ati? Qaxurri Sanuu- daaba qabdu laalu jira. Xurree baala bashoota daaba qabaattee qabaachuu wanti maaltu siin ga'e ilmaa telefoona kiyya jalaa fuutee hay. Telefoona kiyya fuutee as teessee distii akka gubdee taa'u jirta. Wannummaan ati gootu maali? Eh? Mama. Ati kana akkasi si dhahan malee hin taane ati. Sitti hin deebisaa beeki. Allah ya Rabbi wanni cufti namni Dhagee duma garatti itti goone. Awwa yaa ati ati carraa qabda beekta. Narraa dhiisi narraa dhiisi boo waan hin keessa jiru waan hin keessa jiru rabbiin gartee qabiyyoo qabeenyaatti illee nu kanne Kunoo ni qabna waa makiinaa mana jaan kana hunda ni qabnaami. Garuu jaartiin tiyya boo akkam jee akkan sitti himullee gaasilaa qaanyiidha hin himanii garuu akkamin ta'a bakka yeesheeta biraa fuudhuu irra naa wayyan hin dhiqattu hin dhiqattu boo yaa akhi hin shuwaakkattu fitinaa arge wallaahi akkam godhuu hin beeku. Gorsuu qabda. Akkam jeetiin gorsa? Gorsi. Waan Akkam ifiin godhu? gorsootanii kanaafuu gorsitti beektaa ganaa hiitee takka Numan irraa gorsaa eegalu. bar dhahichaanin gorsa gaa dhahee numan Lakkii gorsa. harkaan hin deemanii jiru. Akkam godhan duuba? Akkamaa fi walii dhagaa walii understand walii godhuu qabda. Akkamitti mee understand akkam wal godhu? Itti himtan dhiqattu dhiqachuudha. Falli maal? Dhiqata. Dhiqate Eega. dhugaa. Duuba yoo harkaan fiigde akkuma ijoolleeti beektaa dhalaanis. Kanaaf yoo harkaan fiigde hin galtu. Hin jarjarini weerarsita jechuudha. Kanaafuu suutuma malee ati akkana lafa kaatee boksiidhaan maali? Hiriyaan hin jaalla jirti nyaata nan deemee ofuun boksii waan deemtu. Energy Waan amma argachuu teettu kana waan ati amma jettu kana gartee yaalle hiyyuu na jettu lubbuun hayi dhalaa qabeenya osoo qabduu hin dhiqanne bishaan ni jira woo dibataatis kunoo Relax, relax, relax. silaa miskiina laa ta'an ee Qabbanaa. wallaahi waan ajaa'ibaati. Amala kanas hin beeku maal taate? Eh? Amma akkamii gorsa jettee mee takka numan gorsa. So isiin tun agartee haadha manaa kan keetii eegaltanii jirtanii amma ati ati si wajjin gartee entire life kan amma hojii godhuu deemtanii beekta. So harkaan hin jarjarinii miidhaa maal hin fiigin itti boksiidha. Gatteessisii gorsiin gizee gammachuun jiru gartee gattaasisi akkana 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 fala akkana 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 jetti malee yoo ta'u harkaan fiigde ollaanis si dhagaa. Gabba alatti hundana ari'e amma. Amma kalee alatti na ari'e ofirraa. Waan bakka dhumarra gaheetiin jira. Asuma oolte ammas hin deemtu mana kana jala. Ee deemti eessaa deemtu barbaadda nama kana. Manni isii kana mana isii xiqqeessa baaftee akka isiin deemtu barbaadda. So ta'e hundaafuu tokko walirra beeku gaariidha beekta yoo isin wallaalte ati immoo kan inni jirta gorsiin isin egaa. Mee qoy amma yoo ani itti ana yaalle kana dureedha. Gorsi gorsa. Anis harkumaa fi jechumaan inni beekta wanni jechuu jira. Mee Jecha inni gorsaan qoy. miidhu jirta jecha gara lachuu harkaan miidhu jirta jechaan miidhu jirta kanaafuu hin jarjarin ati. Akkasin godhaa Egaa beeku. akkana malee ati. Inshaallah. Magaalaa hin taate. Akkasin godhaa beeku. Humni maali? Suuta. Ilmoo dhala harkaan amma abbaan isii sadaqee akkam taate? Obboleeyyan qabdee. Dhugaa keeti dhugaa keeti. Obboleettiin nama akkas godhee barbaadda? Akkasi. Awwa galatoomi namni beektaa saahiba gaarii qabaachuun akkana dhugaa. Ah tanaa bar saahiba gaarii qabaachuunis bareeda. Qajaarummaa argadhaa akka. Tiyya! Wayyee. Oh, as jirta? Asiin jira abdiin seenaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akka nagaa eebbadhu. Maal taate? Ganda Waan dadhabdee fakkaata. hedduu hedduu. Ooluu maal taate? Nagaan Rakkoo oolte. jira? Fayyaadha. Nagaa qabaatee hin jiru. Ganda saayibii dandeessanii dhufu jira. Saayibii keessan dhufe Oo saayiba hedduu beektaa. Abse. Maal ta'e? Faamiliin isaan wal dhabu jira. Addaan bahu jirani. Ee waan akkasiitiin dhagaa addaan bahu jiranii. Hayi akka nama ragahanii moo? Dhagaa addaan bahu takka gahanii moo? Hedduu takka. Hayi maal? Mucaanis harkaan harkaan fiiga. So amma achi dhufu jira beekte. Hayi. Akka laalutti addaan addaan bahu deeman hedduu takka. Kanaafuu waan mucaa gorseetiin dhufe beekta. Mucaa xiqqoo. Maali rakkoon isaanii duba maaliif? Isii inni afaan dhiqattu nyaata dhabuun beektu minaamin jaa beekte. Silaa beektaa hedduutu akkanatti dhiyaatan iyyuu gorsuun hin danda'amu. So ati amma dhiheenallee miti biruma deemte akka ati gorsituu barbaadde isii gorsuu qabda. Duubaati isa itti himtee jirta gartee Isa- akka isa- tasgabbaa'u akka inni gartee waan tokko itti himuyyuu hin danda'a beektaa inni jijjiiruu hin danda'a isii tana ulee qofaa miti si galee gorsuun hin danda'a. Namatti osoo hin himin silaafiyyuu jijjiiruu hin danda'a innillee xiqqoo gorsamuu qaban si'a. Isa gorseetu hin jira inni illee jarjaraadhaan hin beeka. Gorsee duuba isii amsaan lachuu beekta gorfamuu qabanii Yaa isa dhugaa. bichaa miti. So Yaa ee dhalaa hedduu irraa haasaa isiillee nuuf hin dhidhiqattuuf hin dheedu waan akkasii numaan dhagaha. Laakiin akkasitti itti dhiyaadhee itti himu sanniin qaaffadhee immoo bultiin namaa diigamuurra agartee itti dhiyaadhee itti himuutu gaarii so natti anis fakkaata. anis san hin barbaanne itti dhiyaattete intala gorsuu qabda. Mucaa gorse jechuun yoo tanarraa hin eeggamu yoon isii gorse xiqqoo aadallee miti hin bareedullee. Yaaniin beeka lakki kanaan irra dhiise anaatu himaa fi anaa gorsaani. So Beektaa wanni bultii namaa digu wanni guddaa wal dhagahuu waliif agartee isiin illee rakkoo jiru isatti himu yoon dhiqanne yoon tolfanne agartee yoo nyaata isaaf nyaata gaariin hojjenne si galeen illee dhahuurra immoo silaa itti hime bareeda. Gorsuudha yookiin agarsiisu barsiisuu gaariidha. Bultiin namaa diigamuun isaa hedduu ulfaata. Ani waan jiru maraayyuutti maatii kanaaf akkanatti hin cinqamin kan iraariin likkiin jirtu beektaa gurraachattee dhufte waan nyaattu si kennu. Yaa mee bishaan manaa fida akka. Aayaa bishaan si fidaa eege. Ayyee. Isii ammoo boruma deemu hin. Ayyee deemeetiin dubbisa lakki. Ayyee. Ana. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaa Nagaa. Fayyaa keetii? Akkam? Naguma. Nagaa. Kamad. Sabaad. Takka yeroo qabate si wajjin haasa'uu barbaade seenu. Ayyee sayyish. Assalamu alaikum. Ayitumashi, alaikum salaam. Nagaa. Akkami? Fayyaadha. Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Dansaadha. Harree isaa baatan. Har'a sumaan isin laala jedheetiin gad dhufe. Nagaami. Nagaami. Abbaan manaa keetis nagaa qaba. Nagaa qaba alhamdulillah. Masha Ka Allah. gaarii jira. Akkam isin? Nagaa jirra kunoo. Alhamdulillah. Ka Dhiyaan gaarii jira. dhugaa baga nagaan dhufte. Ayyee baga Waan nagaan. dhugdillee fidiif gaanis oliin seenaa. Ayyee ayyee. Ee waan hin Ayyee. xumuru takka hin qaba. Sawa ayyee taate Ayyee. ayyee. Maal dhugdu maal si fidu bishaan si fidu? Sawa naa ta'a bishaan illee. Ayyee bishaan si fida. Ayyee. Haa. Ayyee galatoon. Sagaleen hin finne ayyee bishaanum kan dhuga abbaa Rakkoo hin sagaleen qabu. nyaanne finne. Rakkoon qabu kunuyyuu waan guddaadha. Ayyaarri maalti si fidire? Har'a Karaa wallahi kanallee dhuftee hin sumaa beektu ee bitta. dhugaa jette. Anuma si arga. Sumaan laala jedheetiin dhufe. Mee akkamii jirta? Ati nagaa qabdaa? Dassa alhamdulillah kunoo numa jirra. Jiruullee namaan jettu kunoo lubbuun nu kenni jirti. Mee waan inni dhadhaga'u kun agartee waan namaallee hedduu haasa'uu hin fedhu garuu waan tokko osoo beekuu yookiin immoo waan tokko fooyyessuu osoo danda'u bultiin namaa akka diigamu hin barbaadu si galee wantoota tokko tokko haala keessanii dhagaa garuu amanuullee hin feene agartee namni waanuma arge haasaa haala keessatti si galee. Bultiin ta'e faayidaa hin qabdu. Ah, Bultiin ah. ta'e numa diigamti dhiis jireenyi jireenyuma kophaa jiraata sana dassaa beektee akka malee waa hedduullee argee akka maleellee waa hedduu dhaga'ee jira. So amma Wanti- tana ayyaa murteeffadhee iyyuu dhiis waanum tokko tokko Mee sirreeffachuu mee jira naa malee. mee obsi obsa qabaadhu si galee mee rakkoon jirtu agartee rakkoon maali yoo anaaf ifa taate beektaanillee meebii waan si gargaaru jiraachuu danda'a si galee soo nan dho'isin waan jiru meebii bultii tanaafan sababa ta'uu danda'a si galee kanaaf mee waan jiru naa himi. Rakkoon jirtu sagaleelleen itti mi'ooftu wanni an godhu tokkolleen isin gammachiisu anis gammachiisedhee yoo an sagaleedhaaf hin fedhu ni waasu irran na tumu ayya jaladdu ammaan tayyaa beektee ayya murteeffadhee iyyuu warra gartee jaarsi hin qabne ollaa achi gadi sun jiran gartee warra sanatti meedhee akkas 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 hennaani akkan jalaa bahe akkas sii goona akkas taatanaan jedhani ammayyaa murteeffadhee dhiisaa minnillee na dhagaa Dhaga'i yaa habiibti tiyya wayii simaa dhaga'i. Ati bareedduu tana rabbiin bareechee si uume uumamaan waan fokkanne agartee maal jette amaarri malkiis xanyinji mooyaa ka garuu beet jedhan soo ati bareedduu tana waan nyaata dhaabullee ollaarraa baratta. Si galee waan agartee waan hin taane uffatallee dhiqattee jijjiirattee bareedda. Warra bultii hin qabne warra agartee bultii namaa diiguudhaaf agartee waan argan odeessisan jala ooltee waan hin taane sammuu kee keessatti hin uumin. Ee isaan isaanii ta'uu dandeetti si galee bultii isaanii keessa waan isaan facaasaniif hin beektu ta isaanii diigamtu ta'ellee diiguu fedhan. Agartee kanaaf waan isaan jedhan san hin caqasin. Agartee namni bultii keessaa bahe isaaniif qofa yoo taate ka biraa ka alatti hafee jira. Ilmaanii wajji karaa gubbaa deemuu jira. Si galee abbaa warraa kee waan isa gammachiisu. Mee nyaanni isaan taanemi kootu ollaa keetiin ani nyaata dhaabuun hin beeka waan ati hin beekne siin barsiisa. Dhiqadhu tolfadhu ilkaan keessa waa kadhu. Akkasitti agartee bultii kee kana hin facaasin. Bultiin amma diigamti taananiin ati aluma keessatti hafta malee bultiin deebitee hin dhuftu. Mee ati qajeeliif waan inni barbaadu yoo inni alaa dhufu habiibii weelkaam jedhiin kophee irraa baasi. Maal abbaa warraa keetiitiimi? Kanaafuu Kanaafuu inni yoo ati kabaje si kabaja. Yoo si jaalate yoo ati hin jaalatte jaalala agarsiisi si jaalata. Wallaan hin jaaladha bitta jaalala. Ee kalaal kanaa miiree jaalala ati akka qabduuf hin beekaa bar garuu namni addaan isin deeguu deema ati maalitti beektamee bultii isaanii diiganii jaarsuma kee kana yoo isaan fedhan ni beekta duuba si diiganii yoo isaan itti heeruman ni feeta Fedhalla hin fedhalla. duuba gartee miiree soo kanallee yoo ta'e akkamii beektaati. Hin caqasin dhalaa bultii hin qabne martee hamtuu sin jechuun hin jiru beekan garuu immoo bultii namaa ka diigu jaraa beeke. Waan isaan qaban agartee hin laalin bilbila xiqqoollee kaati harkaa qabdu kana dura akka dhagayetti sumaatu bilbila kaan irraan fayyadne malee hiyyummaa qabaattaniiti miti. Bilbila yoo ati qajeelte bilbila guddaallee sumaa bita inni rakkoo takka takka himeefii jira abbaa warra kiyyaa si galee inni soo waan kana yoo isiin sirreeffatte innillee numa qajeela. Ayyee ammaan tan Si beessa. galteemi? Akkas taanan dassa. Eh. Dhiqadheetumaan beessallee ammaan tan ayyee waan godhu qabcufa godha. Ee akkas godhi rabbiin bareechisu sitti hinaafaniiti dhalaan ambaa soo an agartee anaa gaga'ina harkatti hin tuffatini waan sii fide kana agartee kana laal uffadhu laal waan kanan sii bite ayyee. Haaree faashin agarteemi laal kanan sii bitee dhufe soo dhiqadhu ilkaan keessu waa kadhu hayyee babbareedii urgaahii waan diddibattullee laal kana qaamatti dibatta hayyee qaamatti ee kanammoo harkaa fi miila qaama kee guutuu dibadhu dhiqadhu hayyee malee waan namaa takka hin dhagahin. Namdessa. Ee, ani sila hanga ammaatu si beekee alatti ni haasan si galee garuu si beekee sitti dhiyaadhe abbaa warra kee abbaa warra keeti malee nan akkasumas Akka sitti malee dhiyaadhu. galatoom, akka malee galatoom. Abshiruu maamiti bultii ta'e jabeeffadhu hayyee. Ayyee. Hayyee amma kee dhidhiqadhu bareediti itti gabbee nyaata bareeda laata. Sagaleen hin dhaaba shayyar. Waan alaa anaa si garsiisa rakkoon qabu hayyee. Ayyee. Of duraafuu akkasi baqa ani amma jarjaraan qaba. Nin deema. galatoomi yaa Hayyee abboo. hayyee baqa Abboo gizee biraa galatoomii gizee biraa qabda. walla garra hayyee. Ayyee. Haa hayyee walla garra. Deemta ree. Nin deema Abbaa ammaanis. taa'e sagalee si dhaaba. Rakkoon qabu nin deebi'a hayyee bultii qajeeltuu rabbi siif haa godhu. Hayyee walla garra hayyee nageetti. Absi namni akkan dassaallee ni jira. Abshir si waliin hin jira amma booda hayyee. Namoota Namoota san hin dhufa nin dhufa hayyee. Ayyee kooti na dubbisa. Hayyee hayyee habiibti hayyee hayyee nageetti. Ciao. Seen. Akkam nagaa dassa. Kophee baafachuu laafasu. Seen. Akkamiti? Dassa naguma. Inni urgaa akkamti maal argatte? Eh? Maal argattee mana akkatti urgeessi? Gitarraa akkanumatti. Libaanata bareeda. Eh? Ixaana bareeda. Ayyee. Eessarraa bitti? Immoo gitarraa magaalaa deemee Bareeda, bitee bareeda. dhufe. Waan akka nyaataa ni qabdi? Ee. Ayyee ammaan taphate. Sirree ta'a bo. Hin danda'ani. Haaya. Har'a waan ajaa'ibaati kan bishaan illee bishaan bareeda dhiyeessita. Eh sagalee nyaatta. Maal argatte har'a? Kunoo. Haaya. Harkan dhiqadhee dhufamee qoo ajaa'iba har'a. Maaltu argame har'a? Maal? Waan ajaa'ibaati akkam. Mee mee nyaata ajaa'ibaa dalaydee fakkaata har'a. Mee qoy dura gaa. Har'a waan ajaa'ibaa dalaydee akkam isa. Haala Hussein! Haala Hussein! Oh Kottu kottu! maal jedhu? Maa? Dassaaniti? Kottu kottu kottu! Harka dhiqattee? Nyaadhu mee illee nyaadhu. Waliin nyaanna? Ee nyaadhu mee. Har'a? Haa nyaata akka dalagu beektu kana mee Mee silaa sitti illee mufadha. Uffata illee bareedaa bitatte. Maasha Allah. Magaalaa dhaqee mee. Mee hoo mee hoo. Mee agarte maal jala jiru? Anumaaf dhaabu. Wallaahi hanga irraatu sitti hin balleesse. Sitti hin balleesse dhugaa. Anillee si balleessee jira kana booda bes akka Nyaadhu meena jaartii si ta'a. nyaadhu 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 waan ajaa'ibaa dalayte dhugaa. Hay hay silaa hanganumaa jecha adda facaanee kaaneer. Adda facaanee kaaneer yoo qabeenyaatis kun onuma qabna. Nyaadhu Anillee meena warri hin taane takka saayibee warra sanatti akka malee na gorsa akkas na godhu malee. akkasiimi. Hay urgooytee bareeddee jirtaara abbaa feete caalta nyaadhu. Ayyee. Bultiin akkanatti tolti. Ayyee haa. No. Nya si taate dabaluu? No. No. Quuftee moo hin darbu? Gahee jira wallaahi rabbi si haa milkeessu. Amiin. Arra takka akka irraa nan gammachiisne. Ayyee. Hay duruu dandeettii hedduu qabdee jechuu barate. Anuman nam hin taane saayibii akka malee bade. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaa rabbi jaartii kanaa sirreessi. Dhug bishaan ladhi. Dhagahi. Ayyee. Telefoona kiyya kaattee kushiinaa keessa deemtee ittiin tuttuqsanis aayifooniin sii bita. Aayifoon irraa illee iPhone kam? moodiila irraa hara. iPhone Ta ija sadii san. Ta ija sadii qabdi sun moo? Ee sanin sii bita. Wallaa? Ee sanin sii bita. Ayyee. Ati ilaal akkamannaa bobboonnaan dhiqattee dibattee akkatti urgooynaan maasha Allah. Amma booda Ani akkanuma bareeda. yoo qabeenyaa ni qabna moo hin qabnu Hin qabnu. waa hunda sirratti hin ganna. Ayyee. Atummaan dhiqadhu bareedi akka bobboon. Edaa duraanuu namaa si gorsin irratti. Bitta namuma hin taane saayibee jalaa bahe jalaa Aboo bahe rabbi jedhanii si natti haa malee ta'u laal naan mana kee si haa urgeessu. Amiin. Manallee akka nurraa urgeessi akka babbareechi akka irra bareechite kanatti. Takka sirraan irratti ni siin jaa. Hayyee. Hayyee. Amma nyaannee quufne. Quuftee? Ee hin Bakka naa dubbadhu. Beektaa anillee si balleesseetiin jira. Ah, Silaa harkaan si fiiguun qabu namni oluma gorsuu qaba. Silaa suman gorsuu qaba. Gorsaanuu namni sirraa dhiifama naa si balleesse hayyee. Ayyee, Silaa si rakkoo dha'uun qabu ati qabna, ati tuqamtu balleessa hin abboo. tuqamtu ganaa akkatti qubaan akkas hin tuqu. Ayyee. Hayyee. Ayyee. Ganaas hin tuqu hayyee. Ayyee. Dhiifama gaa namni numa dogongoraa anis badiin qaba si qofaa miti. Hayyee. Ayyee, waanum Akkas. jarjartuuf malee bitta illee hin qabdu Akkas atilleen. laal akkas. Ee. Ni beeytaa irratti. Ayyee. Taate hayyee. Bishaan harkasii fite. Haya. Lakki ol seenetti dhiqadha. Akkasii? Mm. Ayyee. Yaafoo rabbi jaartii gaarii namaa kennu. Haya boodee maal jette isaa dubbiin? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Na dhageessii himaati. Amma sila ati meeqanii argatta? Ee 2000 1500. 2000 guutuu ni argatta? Nin argadha. Maasha Allah maasha Allah. Haya maal fa'aa dalaydamee naa himi? Ayfoonis nin gurgura, biddeena nin gurgura, Haya. buna nin gurgura. Haya. Waa cuf. Waanuma Maasha Allah. barbaadde mara numa argatta. Foonii fi bunumarraa 2000 argatta moo? Buna kuma ni argadha, foonirraa kuma argadha. Rakashaa waan ta'an wayi maal taate? Taajira jedhi gaa. Taajira maasha Allah. Na dhageessii fi Buna hima. dhugi kaa. Mee xiqic anuu bar dhiyoo tana dalagaa xiqqoo takkaan eegala je'eetiin. Ayyee. Ififuu deddeemu jira kaanii beeytaami jaarsaas ni qochiise. Mataana wareersee mataana nyaate ani ififuu tanaan fakkaadhaati cinqiisaatiin danda'a. Hin dandeenye. Atoo akkam goote isaa? Wayi baambara yoom kuchisiis. Zanaa jedhee jira. Kuchistee? Hayi Hooqa. dhageenya. Ishiishe. Akka xiyyaatiin jettu Eega. wal fakkaattii wal Wal barbaaddi. barbaachisan. Haaya mee xiqici buna dhuyina xiqqishooti. Hayi dhugme. Na dhageessii fi himaati. Isaa miti. Ee waan hin jee. Wayi sii majeetiin bareefiifuu kaa. Dhalaatan rabbi wooma himi jeeniimi. Oduudhaan beektaa miiree. Asin dalagaa kenna. Jaarsi Hayi. ishee ni kabaja ni jaalata. Kaa rabbi jaalatu wayi. Alla dhuftee. Ah. Nagaan. Fayyaadha. Dansaadha. Hayi mee. Taa'i. Maaliif jirta? Dassa akkam isaan? Ees baddatiin. Injira bittaa? Hayyee. Ee. Jaarsi bitee waliin nu araarsanii ammallee beektee warri fayyaa jidduu seenanii. Hayyee. Ammallee waliin nu deebisan abboo. Gara jabaadhee bira deemu dadhabbitti abboo gara nam nyaata innillee. Hamduu walitti deebitanii? Innillee namalee qabreen hundi hin qabu abboo. Immoollee waliin dhalle jedha boo fedhuyyuu ayya dhiiseeyyuu waan sun. Hayyee. Ati namuma akkami qoyne fayyaa qabda. Namichi wadheen gada akkas si godhatti walitti si araarsanii. Warri walitti araaramiin jaarsi tokko malee hin jiru naan jedhanii kabajaan jaarsi tokkoon tolti jedhanii naan ayyeedhe walitti araaramee qabbu. Na dhageessiifin hima jaarsi lama hin jiru gizee siin ja'an jaarsi 15 ni jira. Jaarsi lama akkamitti hin jirre? Kun yoo kote kanaa dhufa kun yoo kote kanaa dhufa ati akkamitti isaaf gabroomta teessee? Bareedduu tana taatee. Jaalalti ta'e qilee yaaseentu. Subhaanallah. Amma akkam goona amma Jedhe. Hamduu ofirraa walitti deebitanii waliin jirtanii? Amma ibita Waan sagalee isin jedhe dhaabaa san fedhe maaliif? foon bitaa dhagaggise bitaa. Yaa obboleettii tiyya na dhageetta. Waan namni siin jedhe mee nama dhagaye. An haga namni nama gorsu si gorse. Namichoon kun agartee silaa si jaalate akka kan akkan hin jirtu laal waan ati fakkaattu mee ilaal mee rabbumaa jedhiiti. Baadiyyaa baadiyyaa dhuftanii si jiraa baal. Sii kallee sii bitaa si mul'ata dhibi sii bitaa naan jedhe bitaa waan cufa isa dhibi sii bitaa naan jedhe. Ammi asi duraa ollomsee iyyuu laala duu. Waan cufa sii bitaa naan jedhe ammaan tan inni. Sii bitaa xiqqoo tokko turee sii bitaa siimu sii bitaa maallaqa akka dalagachuu jiru makiinaa ana jee tanaan deemu jira ati maa telefoona kee ilaalimee siimuu waan ati harkaa qabdu ilaali Si malee. mul'ata dhibi sii bitaa Mee naan jedhe. namni- Ani itti hime taaktan teetu sii bitaa naan jedhe iyyuu. Taakti yaa sii bitaa. Ta il sadi qabdu taasin akkan il sadi qabdu sii bitaa naan jedhe. Laal ni argitaa ni ati. Hamduu baatiin akkana dhiiste. Sii bita siin jennaan. Sabitti qaruchuun tattak mana midhaaddu ijoolleen akkana tan hin bitadhaa ijaarsi kibeessa naan bitadhaa. Laal yoo jaarsi kiyya jaarsi kiyya chaalte waa takka hin bitattu. Namni gizee jaarsa jalaa bahe bareedee uffatee diddiqatee diddibatee huccuu bareedduu uffatee ati za'a 24 kuno kana wayii arra arra uffatte huccuu tana wayii arra arra bitatte faashinni isaa gumee qaqqote. Aboonurraas laal siifin hima dhage jiruun siingalummaa siingilii jechuun ni beektaa biroo qoon. Siingilii maaliif beekti hin beektu? Ni beektaa? Mana keessatti hidhee Waan hidhee nyaata hidhee. seetiyyuu dhimta rabbii malee rabbi nu baasin na bara. Siifin hima laal. Laal sirni jenne bitta sirni jenne ati kanatti laal waanum namni sitti mee gizee cuf laal jaarsi kan jalaa bahi dhiisi firaa sin jedhu namni hin dhageettu. Mee anaaf hin tattalaan akka biyya laal. Guyyaa tokko na bulchiyyuu ennaa guyyaa takka iyyuu Siin bulchuu siin bulchuu beesa jalaa hafadhu fidi siin hin jenne sii kaayetiin min kireeffatta. Inni beesa bakki Na dhagee sittiin himaatiiti. Na dhagee jiruun siingalummaa dhiqattee uffattee wayyaa bareedaa uffattee waan bareedaa nyaattee raftee kaatee shunkurtaa timaatimii jaalan jirtu isaafis sagalee dhaabechaa noon saniifuu waan gootu. San akkas jiraadhaan foon naa hin deeme sagalee dhaabaa fi nama sagadhuuf mana na dhaban mallee boodnaan Maas nyaata. Xurii si fixeensa subhaana boosee. Foon naa kenna abboo foon nus naa kenna. Fooni. Nus naa kenna narri galee mucheelee dhaabatu. Ah badii tana daandee. Na dhagee sittiin himaati laal. Yoo jaarsi san jalaa baate namichi san jalaa yoo baate warri daaba bitatta. Dahaba moo? Dahaba takkaa bitattee dahaba. Mee foon bitan. Dahaba bitatta. Wayyaa bitatta. Telefoona ka ija sadii san bitatta ka ija sadii qabu san san bitatta. Mana bareedaa kireeffatta. Jiruu bareedduu jiraatta. Waa meeqa godhatta. Asii hime dubbii tana fura galte itti yaadi. Itti yaadi. Abboo daa bitadhe taate ani ilaalaa yaadi. Giraama 50 bitatte giraama 50. Galatoomiyyaa. Nageetti. Deemi firraa ayyee firraa deemi. Abboo akkas nagaan oola yaa. Ayyee ishee nagaa. Nagee. Ayyee. Boosa yaa barsii. Dur beekami. Wanni jaarsi halkanii guyyaa tumuuf san dhamaatu. Fuudhu jira jaalalli. Dhageettee wanni fuula jiru dhiqattu bara. Nyaata hoo nyaata harkisee Soogidda akkatti kiiloo goone. ta'a jedhan. Zayitii akkas dhugdi jedhan. Gisee Namichi tumuu miti osoo caccabse tana garaas nyaatti dhamaatu. Nuti jalumaa baasnaa maal nuun gahe ifitti daana. Ifitti daana. Kastamara ta'an. Hayyame anis inshaallah ni dhufaati yoo rabbi jee. Foon mee fudhadhuu deemure anillee mee rubuu takka naa mure. Mana galee xibis godhee xibsii nyaadha. Jiruun kophaa anumatti toltee barbarana. Taatee barana.